Masico, Masico. Yooyyaa ashama akkam jirtu kabajamtootaaf hordoftoota qophii keenya. Nagaaf jaalalli tokkummaan bakka jirtan hundaatti hunda keessaniif haa ta'u jechaa guyyaa har'aallee seenaawwan nama barsiisan bashannansiisan keessaa tokko isiniif qabadheen dhiyaadheeraati. Hanga xumura qophii kanaatti laayikii fi sheer akkanumallee sabskiraayib gochuun na waliin tura. Guyyaa guyyaatiin nuuf otoo hin jedhiin laayik gochuun yaadota jajjabinaa abdii natti turan naaf barreessuun komentii kan gootan hundi keessan guddaa galatoomaa bakka jirtanitti fayyaaf nagaa argadha. Egaan har'allee viidiyoo kana dhaggeeffachuuf yeroo kaatan laayik gochuu keessan hin dagatinaa jecha namoonni viidiyoon kun nu dhaqqabaa hin jiru ati garuu guyyaa guyyaatiin lakkisaa jirtaa kan naan jettan sabskiraayib erga gootanii booddee mallattoo nootifikeeshinii ol kan jettu sana hin tuqanne mallattoo ol nootifikeeshin jettu sana tuqadhaa jecha kallachumaan gara seenaa guyyaa har'aatti kan isin dabarsu ani gammachiista shomeedha. Masico, Masico. Otuu jechi jettu waan darbe nama argisiisti. Namni dubbii isaatiin otoo jedhee jalqabee gaabbii akka of keessaa qabu dubbata. Hayyuuwwan mana amantaa hedduus haasoo kee keessatti jecha otoo jedhu hin fayyadamiini jedhanii barsiisu. Otoon rakkoo qabdi. Otoon kan har'aatti gaabbuu kan kaleessaa otoon filadheera ta'ee jechuu nama yaadachiisti. Yeroon immoo otoo kabajuuf jecha duubatti hin deebitu. Otoon hanqina of keessaa qabdi. Otoon biyya alaa deemeera ta'ee, otoon biyya alaa hin deemne ta'ee, otoon baradheera ta'ee, otoon baranne ta'ee jennee wantoota nuti kaasnu wantoota darban irratti tarii daandiin jireenya keenyaa karaa kana baha jennee kan tilmaamnu waa hedduu jira. Har'a fayyaa guutuu qabna taanaan jireenya keenya keessatti otoon nun barbaachisu tarii daandii sanarra otoo filanneerra ta'ee har'a tarii hin jirru tarii immoo kanaa ol ta'uu dandeenya tarii immoo wanti har'atti jirru waliin hin jirru. Kanaaf kanuma ammaatu nuufis rabbiifis sirriidha. Fedhii keenya keessatti filannoon keenya heddumminaan jiraatus qajeelchee har'aan fayyaa nagaan godhee kan nu kaa'e garuu rabbi tokkicha uumaa keenya. Konkolaachisaan daandii wal qixxee argatee saffisatti dabalaa konkolaachisu gaafa jiraa galagalee otoo jechuunsaa bu'aa hin qabu. Dubartiin hiriyaa gaarii hin baafanne hiriyaan gaarii yeroo gabaabaa keessatti ulfina ishee waraabessaaf baaftee nyaachiste otoo hiriyaa kana hin qabannin ta'ee jechuu hin dandeessu. Sababiin isaa immoo filannoo goone hundumaa keessa unumatu keessa jira. Gochuufis dhiisuufis kufuufis ka'uufis jireenyi keenyi numaan barbaada. Namicha beekamaa tokkotu afgaaffii yookiin immoo intarviyuu otoo gaafatamaa jiru ati har'a nama beekamaadha. Addunyaa kanarratti maaltu sitti ulfaataa jedhee gaafatama. Yeroo kana innis addunyaa kanarratti wanti anatti ulfaatu waa lama keessaa waa tokko filachuudha jedhee deebisa. Maali filannoon waa lama keessaa filattu carraa bal'aa qabda mitii jedhee yeroo deebisamee gaafatamu lakkii ittiin fakkaatiin hanga filannoon kee gabaabbachaa dhuftu carraan jireenya keellee daandii sirriin taanarra deemuuf sitti gabaabbachaa jirti. Lama keessaa tokko filattee bor si gaabbisiisuu danda'a. Maaliif carraan ati isa sanas filattu isa kanas filattu wal qixxeedha jedhee deebise jedhama. Dubartii baay'ee bareedduu kabaji ishee eeggattee harka maatii isheetti kunuunsa addaatiin guddatte tokkotu ture. Maatiin kun isaaniif kan dhalatte dubartii kana qofaa qaba. Baatus gal ijji isaanii guutummaa guutuutti ija isheerradha. Guyyaa tokko immoo hinumaa abbaan ishee gara mana barumsaa yeroo dhitu dhokatee mucaa kiyya eenyutu dubbise gufuu kamtu gufachiise jedhee duuba isheerra deema. Haati nyaata qopheessituu fi hin amantu. Tarii maalitti makeera jettee sodaatti. Gaafa qofaatu waanuma duuti fakkaata. Gaafa ciistee raftu naasuudhaan intalli keenyi maal taate jedhanii gara golaatti lamaan fiigu. Tokkitti qabanidha waan taateef akka hanqaaquutti kunuunsanii ishee guddisaniiru. Maarree mucayyoon kuni guddattee barnootas xumurtee heerumaaf geesse. Dargaggoonni lamas jaalala isheetiin qabamaniiru. Harka haadhaaf abbaa isheetti kunuunsamtee guddattus haa ta'uutii garuu mana keessatti baalallee hin tuqiin bishaan harkaallee hin buufatiin jedhamtee waan guddatteef mana keessas hojii dandeessu hin qabdu. Akkanuma jiidhaa isheetu jira. Bareedinni ishee garuu ajaa'iba.
sanarratti kabaja qabdi. Hanga balbala gaa'ilaa seentutti tokkoffaa filatamtuudha. Dhiirota lamaan jaallatisaa. Inni jalqabaa abbaa qabeenyaa umriidhaan irree xiqqoo isheerra kan jiru hubataa kan fakkaatu namummaan otoo hin taane harka caalaa maallaqa isaatiin nama yaadudha. Maallaqa qabaannaan dubartii durbummaa qabdu tokko miti 20 ishee fuudhuu nan danda'a jedhee nama amanu. Baay'ina qabeenya isaa arganis dubartoonni isatti heerumuu miti mana isaa seenanii bahuuf hawwan baay'eetu jira. Namni kun qabeenya akkasii qabaatee manni isaa akkam bareeda laata, jireenyi isaa akkamii, isatti kan heerumte kan ayyaanumtedha jedhaniis fudhatu. Mucayyoo bareedduu kana biras yeroo ga'u bareedina ishee dinqisiifatee haa ta'uutii garuu tuffiis of keessaa qabaati. Mucayyoo bareedduu kana immoo dhiirri dhalatee ishee tuffatee beeku waan hin jirreef maaluma waan hin ta'eef dhiirri kun anaan tuffatee moo qabeenya isaa waan guddaa godhee jettee haalootiin hariiroo waliin eegalteetti. Al takka dubartoonni nama isaan jaallatu jilba isaaniitti kufurra nama akkuma laayyootti isaan ilaalee yoo tole jettes jechuu baattis hanga kana natti hin dhaga'amu jedhee dhiiratti dhiyaatu arraba jaalalaan isaaniitu waa'ee isaas ol ofuu kubsee samii fakkeessee of jechu jaallatu. Kun immoo dhugaama namni suni bakka sana jira jedhanii waan yaadate. Kabiraammoo akkuma dubartii kanaa inni maal waan ta'eef na tuffataa miira jedhutu isaanitti dhaga'ama fakkaata. Maarree dargaggeessi ni jalqabaa kana fakkaata. Inni lammaffaa immoo kan jaallatu ijoollummaa isaatii kaasee dubartii gara biraas beeku. Isheedhaan jaallate waggoota hedduudhaaf ishumaan kadhata. Hiriyoonni isaa maalati dubartii dhabde moo waggaa amma kana dubartii siif tole hin jennetti kan rakkattu isheen baay'ee bareedduudha sooressa malee hiyyeessan madaaltuu jedhanii isa gorsu. Inni garuu hanga isheen heerumteen argutti ija kiyya isheerraa mul'isuu gaafan fuudhe akkuma maatiin ishee killee godhanii jiraachisan waanan qabuun killee godheen jiraachisaa jedhe amanaa. Yoo baatu yoo galtu biraan hafu. Inumaa maatiin ishee itti dheekkamanii lamuu lammataa mucaa keenya waliin akka hin deemne akka hin hordofne jedhanii akeekkachiisa kennaniiru. Isa garuu kan qabe dirqama jaalalaa waan ta'eef otoo isheen argiin buluun ooluun isaaf hin danda'amu. Xalayaa guyyaa falkan barreessaa fi kan barreesse keessaa garuu torbeetti tokko yookiin immoo lama itti kenna. Isheenis harkaa fuutee boorsaa ishee keessatti yeroo hedduus deebiin deebistii bara jireenya kee keessatti anaan sin argadha jettee hin yaadii. Dubartoota sigitan gaafatadhu ani sadarkaan koo ol ka'aadha jettee deebifi. Inni garuu abdii guutuu booddee irratti dhaabbattee naftuutii dubartiin kun ni heerumti. Isa hiyyeessa durumaayyuu maatiin kan jibban ofiis jecha abdii kusiisuun isaaf deebisteettii fi mitire filannoon ishee fi filannoon maatiin ishee ta'e isa sooressa kanadha. Kunuunsee akka nuti killee goonee si qabannetti killee godhee jiraachisaa jedhanii kennaniifi. Dargaggoonni kuni lamaan wal beeku. Inni sooressi akkuma beekamu isa hiyyeessa kanaan sadarkaa kee barbaaddadhu maallaqa haga kanaa qabdaa jedhee itti fokkoraa jira. Dhumarrattis fuudhee haadha manaas fudhatee humna kee ol hin hiixatiin siin hin jenneeyi jedhee itti deebiseera. Maarreegaa inni hiyyeessis otoon fuudhiin hin hafuuti intala dubaraa kabaja durbummaa inni sooressaa kun fudhate otoon beeku inni hiyyeessaa fudhee gaafa fuudhuusaa inni sooressaa kun dhaga'u daandii irratti argee argite miti. Hiyyeessi irraa hafaa keenya fayyadamaa durbummaa haadha manaa kee kan fudhate anaa har'as kootti yoon jedhe si dhiistee boru gara koo dhufuu dandeessi. Kanaaf jireenyi kee takaallaa koo keessa jira jedha jechuun itti fokkoree bira darbe. Yeroo kanatti abbaa manaan inni hiyyeessi kun haadha manaasaa galee gaafate. Dhugaa kabaja ishee akka fudhates amanuun haa ta'uutii garuu yeroo mana isaa galtirraa kaasee kansaa qofa akka taate mirkaneessuu qofa otoo hin taane yaadeen miilla kiyya gara kootti tarkaanfii tokko tarkaanfadheen na argitee jennaan lubbuu kiyya battala akka balleessituuf otoon jiruu siif hin mallatteessa jettee abbaa manaa ishee garaa geesse. Innis jireenya isaa ishee kana waliin jiraachuutti fufe. Dubartiin bareedduu kuni dargaggoo isa sooressa kanatti heerumteetti mitire. Erga gaa'elatti seentee akka bareedina ishee alaa dinqisiifatan haa dinqisiifatuuf eegdus abbaan manaa ishee homaatti hin fakkaatu. Sin jaalladha jedhee jechuma kanatti dubbata. Guyyaa tokko ati maaliif
akka dhiirota kaanii bareedina kiyya hin dinqisiifatu moo sitti bareeduun didee jettee gaafattiini. Yeroo kanannis akka ani bareedina kee argee si fuudhe ati maal koo argitee natti heerumtee jedhee gaafini. Yeroo kana isheenis waan na jaallattuuf jettee deebiteefi inni garuu deebisee taajjabbii natti ta'een jedhiin malee ani eengadda si kadhachuun jalqabee ijoollummaa isaatii kaasee si kadhachaa kan ture kan diddeef maallaqa waan dhabeeftii hiyyeessa waan na ta'eef ani garuu sooressa waan an ta'eef natti heerumtee wal amannee kan jiraannu ati na jaallattee otoo hin taane maallaqa koo jaallatii ani immoo siitiinis kabaja kees maallaqaan hin bitee jedhee isheetti dubbata. Yeroo kana isheen maatiin kiyya kunuunsanii amala gaariidhaan kan barsiisan anis gorsa isaaniin kan hin of eeggadhe akkamittiin kabaja kee maallaqa kiyyaan hin bitina jettaa jettee gaafatteeni. Yeroo kanannis maallaqni kiyya baay'eedha. Dubartii magaala kanaa kabaja qabdu bareeddu nattimi maallaqa kiyyaan akka ani hin binne sittin argisiisaa jedhee isheetti. Kanaan dubartiin baay'ee bareeddu kunis baay'ee gaddite. Dabalataan sittin hima jedheeni ati baay'ee bareedduudha. Dhuguma ija dhiirotaa keessa galuu ni dandeessa. Kabaja keetiinis gaa'elatti seentee haa ta'uutii garuu hanga balbala gaa'elaatillee gaa'ela keessa erga seentee dubartiin akka kee fog hin jirtu. Kunuunsa haatiif abbaan kee siif gochaa turan har'as mana kana keessatti barbaaddaa. Har'a haadha manaa akka taate bilcheessitee abbaa manaa keef akka dhiyeessitu miicuu dhiquu kan bada sirreessuun gahee kee akka ta'e hin beektu. Erga mana galtee siin jaallachuurra hojjettoota mana keessaa qacaramanii hojjetan jaalachuutu harka meeqa dhiira boqochisaa. Erga heerumtee ittoo danfistee naaf dhiyeessitee hin beeku hojjettuu manaatu hojjeta an harka kee hin beeku. Erga heerumtee bakka ciisicha kee afattee kaatee hin beektu hojjettuu manaatu ufee sii dhafaa. Erga heerumtee mee takkaa boqodhu yaa abbaa manaa koo buna siin danfisa har'a mana oole jettee na boqochiiste. Haa ta'uutii garuu hojjettuun mana kanaa guyyaa dilbataa boqodhaa gaarshee hin deemina jetti. Durbummaa qabattee gaa'ela kana keessa seenuun ala simboo maalii gaa'ela dabaltee bareedinni kee kabajni kee mana kana erga seenu hanga hojjettuu mana kanaa mana kanaaf dhimmamu jedhee deebiseefi. Yeroo kana boosee nan jaallattu jechuudha jettee deebifi. Yeroo kanannis erga gaa'elatti seenanii sadarkaan jaalalaa jijjiiramee waliif yaaduu dadhabina walirraa wal boqochiisuutti jijjiirama. Ati kana gootee hin beektu. Hiriyoota kee waan bareedina kee akkasi dinqisiifatan anatti heerumuu kee ajab carraa qabeettii akkasiin jedhanii barbaaddaa jedhee deebiseefi. Yeroo kana isheenis gadditee boossee gara warra kootti hin galaa jettee deebifi. Kanaan innis yoo galte mataa makeetii deebitee dhufta ani takka kabajaaf finaan mana warra keetti si baaseeraa jedhee deebifi. Kanaan isheenis ammas aariidhaan waan tokko mana keessaa fudhatiin gara warra isheetti galte. Duras abbaan manaan kuni dubartoota gara biraa ni beekatiire haadha manaasaa deebifachuurra guyya lamas guyya sadiis torbee tokkos hanga baatii tokkotti maatiin gidduu galee maal taatanii hamma jedhutti dubartii nama jijjiiraa. Isheen har'a borfee na kadhata jettee eegaa jirti. Booddee irratti maatii ishee haadha manaa kee maaliif hin fudhattu jedhanii yeroo gaafataniini intalli keessan hojjaa malee hojiin beeku hin barbaadu jedhee isaanii hime. Kunuunsamtee haala addaa dubartii guddatte dhamtiire hinumaasatu akkana naan jedhaa jettee haati manaanis ittiin deebitee gaa'elli bara baraaf ni dhaabbata jedhame asuma irratti dhaabate. Gaafa kashlabbummaa isaa dhageessu immoo anis haaloon bahaa jettee jireenya kana dura hin beekne ulfina ishee balleessu keessa seente. Kanaan booddee waggoota muraasa laftee dargaggeessa hiyyeessa sana dur jaallatee tarii maaliif jira jettee. Dargaggeessi kuni waggoota booddee har'allee qabeenya hin qabu hiyyeessadha. Haa ta'uutii garuu haadha manaasaa waliin ilmaan horatee nama biraa ta'anii gaa'ela firii qabu keessa jiru. Haadha manaasaa ni kabaja ni kunuunsa waan isheen jetni ni dhagaa waan inni dhuuni ni dhageessi. Innis alattis mana dhiira isheenis manattis alattis dubartiidha. Hangam jireenya isaatiin qabeenya horatanii namni arguu fi baatus mana isaanii keessa garuu waan dhaban hin qabanii. Rabbi kan galateeffatee oolee buleef nyaachisee obaasee waan raffisuuf qanaatee gaa'ela isaanii fuula isaaniirraa dubbisuun ni danda'ama. Maarree guyyaa tokko dubartiin bareeduun daandii irra deemtu haadha manaaf abbaa matii waamicha waamamanii mana namaa deemu jiru.
abbaan mana harka isaa tokkoon gatiittii haadha manaa isaarra kaawwatee harka isaa tokkoon immoo aduun akka hin oofneef dibaabee yookiin immoo xilaa qabee fi mucaa isaanii reefu alammoo haati manaa harka tokkoon qabattee waliin otoo deemanii hateem. Kanaanis otuun kaleessa nama kanatti heeruun ta'ee har'a bakka dubartii kanaa hammatamee kan deemu ilmaan godhadheen kan eebbifamu ana ture yaa jireenya qabeenya argiin hiyyummaa isaa tufadheen ani dhiise waggaa amma kana na jaalatee ani heerumna fuudhee jireenya ana jiraachaa jira. Abbaan manaan koo anarratti dubartii meeqa fuudheera inni garuu gaa'eluma tokko keessa jira. Hanga guyyaa gaa'ela koo kabaja kiyya kan gadhee gaa'ela akkanaa keessa seenuuf dure haa ta'uutii garuu maallaqni na goysee jettee gaabbite. Waggoonnis lakkaa'amaniiru. Isheen nama biraa taateetti hundumtuu nama biraa ta'aniiru. Waan akkanaa otoo jedhanii duubatti deebi ulfaataadha. Dubartiif kabaja ishee qabaachuu qofti gaa'elaaf gahaati. Kabaja ishee kan kabajatu mataa isheedha. Yoo kabaja qabaachuu baatte kan ulfina kabaja sana dhabu mataa isheedha. Ulfina qabaattee ogummaa dubartii erga gaa'elatti seenimmoo itti gaafatamummaa haadha manaa hin fudhattu taanaan dubartummaan qofti gahaa miti. Dubartiin isheen dargaggeessa hiyyeessatti heerumte kabaja dhabuun ishee gaa'ela dhaabbachuuf isheen dhorkines gaa'elli ishee akka gammadafis isheen dhorkine. Erga gaa'elatti sanatti seentee eenyummaa ishee gaa'ela isheef laatte itti gaafatamummaa haadha manaa fudhatte. Akkuma kana dura wal himnu kabaja ofiin heerumuun finaa. Ulfina gaa'ela keessaa garuu kan argannu abbaa manaa yookiin haadha manaa keenyarraa qofa otoo hin taane rabbi uumaarraas gonfoo ni arganna. Har'a abbaan qabeenyaa kabaja dubartii maallaqa isaatiin bituu ni danda'a ni bitasi. Kanaaf waan qabnu isa qabu biratti tarii homaa ta'uu danda'a. Haa ta'uutii garuu erga itti seennee nama mana sanaaf gitu taanee argamuu qabna. Kanaan ala akka meeshaa bakkee dhaabanii maallaqa kiyyaatee jedhee abbaan manaan dubartii taasisuu danda'a. Dhiirri yookiin immoo dhalaan garaa ishee guutuu hin barbaanne tarii akka tasaa gaa'ela keessa seentanii garaa guutuudhaan wal barbaanchuun fafadha. Tokko bira rakkoon jira taanaan gaa'ela keessa seenu barbaachisaa miti. Nama raafamu dhimma borii irratti murtee kennuuf bitaa mirga kan jedhudha taanaan waliin imaluun barbaachisaa miti. Booddee waan qabnu waan hin qabne godhee gaa'ela saalfii nu jala godha. Kan nu jaallatu jaalala qulqulluu dhiyeessa taanaan haa qabaatu hin qabaatiinis gammachuu guddaa nuuf argisiisuu kan danda'u isa waan ta'eef gaa'ela keessatti wareegama kamiyyuu nuuf kanfaluu waan na danda'uuf isarratti yookiin ishee irratti fuun sirriidhaan qabeenyi yoo toleen dhufa yoo toleen mudaan dhaamsa qophii keenya guyyaa irraati. Masiko, Egaan jaalatamtootaaf hordoftoota keenya hagayoonaatti yeroo keessan naaf kennitanii dhaggeeffachaa turuu keessaniitiif guddaa galatoomaa jechaa seenaan keenya guyyaa har'aas kanuma irratti raawwata. Laayik gochuu hin dagatinaa jechaa qophii seenaa gara biraatiin hanga walitti deebinutti bakka jirtan maraan turtii gaarii. Masiko,